Amala badaa ummataaf sunnaa godhuu. Asirraa hin dubbachuudhaaf deema waa xiqqoo. Walii sheer godhaadhaa warri seentan kooppiiliin godhaadhaa. Duuba yoo rabbiin taate yoo rabbiin taate asirraa marennaa warri seentan kooppiiliin godhaa. Warreen gorsi kun nama wal gahuudha qabaa. Amala badaa ummata keessatti sunnaa godhuun kun irraa dubbatamu qabaa namni keenya dhagu qabaa. Amala kheyrii amala gaarii ummata keessa sunnaa godhuu. Amala badaa ummata keessa sunnaa godhuu. Asirraa hin dubbachuu barbaada. Fayyaadaadha kooppiliin godhaa kooppiliinkii yeroo lama lama sadi godhaa yeroo dheeraan qabu yeroo gabaabduu isa hojjaasawa hangasuu copy link copy link copy link akka hiriyoonni keessan dhufanii gorsa kanarraa fayyadaman wal afeeraa wal afeeraa walii dhaama caffeen laayivii gubba jiraa arra gorsa jabaadha harkaa qabaa ja'atii wal yaamaa wal afeeraa. Kalee komii tiyyataniin ulamaata islaamaa kuma dhisan namni hedduun naa bilbilee jira sheekotiin teenyaa fayyaada ulfaadhaa siin jaa. Arra addattiin qabaa gorsa gabaabaa akka Oromottis akka amantittis waan nun fakkaanne sunnaa godhu hawaasa keenya keessatti sunnaa godhaadhaa deemuun heddummachaadhaa deemuudhatti jira. Asirraayin xiqqoo ishee waa dubbadhaa. Copy link, copy link. Copy link. Copy link. Wa alaikum salam warreen salaamtaadhaan jettan. Anilleen deebisee assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuun isiniin ja'a. Baga jiraattanii nama dhibbaa fi waa geessanii sokkee kabiraa irra dhaqqabataa. Viidiyoo kiyya kaleedhaa akka jirutti yuutuub irraa kaayeen jira. Yuutuubii caffee show juu dhaqaatii achirraa fudhaadha. Gorsa dhaabbataa gorsa namni yeroo hunda dhageeffate gargaaruu jeetiin amanaa. Viidiyoolee akkasii seef godheetiin karaa yuutuub irra kaa'a waan nama keenya fayyadu. Yeroo hedduu sooshaal miidiyaa Oromoo irratti waan haamtuu dhagarra. Waan hamtuu dhageenyaa, waan hamtuu dhagarraa. Namni akka aadaadhaa, akka aadaa Oromottis, akka shari'aa Islaamattis waan hamtuu guu arke namni Islaamaa wal sattara akka Oromotti illee guu dhufne namni gaariin waan hamtuu obboleessa fi yookaan obboleettii fiidhaa sattaraadhaa deema. Kuni akka aadaa Oromootti guddannettis akka aadaa Islaamummaadhaa keessa guddannettis wal sattaruun obboleessi walii bira kutuun badii akka itti wal gorsan suutatti keessaa wal gorsuun walitti himuudhaa jira malee wal saaxiluun wal qaanessuun wal xiqqeessuun kuni eenyuutu sunnaa nuu godhee yoomii asii waan jiruun dubbachuu barbaada dhageeffadhaa jara keenya qalbii takkaan qalbii takkaan an caffeerraa ammis yoo lafaa ka'ee waan hamtuu takka hawaasa kiyya waan beekne keessatti waan amala badaa tokko amala qaanii tokko ol bahee qaanii buufadhee waan qaanii as gubbatti gundalage naman beekne kanatti amanee caffeen nama gaarii jeene jala yaa'u waan kana caffeenuu godhee jira wanni kun karaa ta'uun dhabduu caffeen nama badii dalaguu miti caffeen nama gaariidha kanaafuu waan caffeen godhe kana ni goonaa je'ee maraataan na jala deemu hedduudhaa jira. Maraataan awwa caffeen keenyaa godhee jiraati gartee wanni kun waan gaariidha. Caffeen nama Islaamaati, caffeen nama Oromoodhaati, hagaan beekuun nama gaariidha. An caffeenuu godhe maal abbaa isheedha. Naan godhaa je'ee warra na jala deemu qabaachuudhaan malchiisa. Niin qaballeen jiru. Namni hundinuu warri asirraa kuni namoota akkasii qabaachuudhaan malchiisa. Nama amanee waa takka irraa fudhatu. Kana maaliif hin haasawa? Obboleeyyan kiyya Oromoo keessatti, aadaan Oromoodhaa keessattuu daree hawaasummaadhaa kana gubbatti aadaan Oromoodhaa nu harkaa badaa deemu jirti. Islaamummaan teenyallee badaadhaa deemu jirti. Najifamaadhaa. Wanni qaanii jan hanqachaa deemu jirti. Wannummaan qaanii jan, wannummaan safuudha jan, wanni namni namarraa qaanfachuun, namni rabbirraa qaanfachuun hafteeti baalagummaan irraa maayyiidhaa social media kana gubbatti gad dhufaadhaa jirti. Namni nama ni belleeysa, ni tolcha, ni dogoggora, ni qaceela, ni jallata. Kun normalidha ilma namaatiif. Garuu ayyoon obboleessa kiyya tokko as gubbatti, obboleessa Islaamaa yookaan obboleessa Oromoodhaa tokko, waan Rabbiin dhoyseefuu an ol baasee, wanni kun dhokattee jirti, jala deemee barbaadee, waan inni godhe kana ol baasee saaxilee, firoomsaan akkas godhee, abalukkas godhee, waan akkanaa dalagee, yaa Oromoo dhagaa jee, waan abbaan kunuu dhoyfate, waan Rabbiilleen dhoyseef an arkadhee yoo waa kiyya jala deemee isa kana saaxile, waan kana sunnaa godhaadhaatiin deemaadhaa jira. Wal saaxiluun kuni, wal qaanessuun, wal salphisuu kana namni social media kana gubbatti sunnaa wallaalaa keenyaa godhe Hamzaa Sheek Jaabir. Kana ifaa ifatti Hamzaa Sheek Jaabir namni laffa'ee jala deemee maal godhee dubartii haadha Oromoodhaa as gubbatti saaxiluudhaan, qaanessuudhaan, qaama saalaa dubartiidhaa if duuba kaayee irraa haasa'uudhaan. Qaamni saalaa dubartiidhaa haadha teenyaa qaba, jaartii teenyaa qaba, ilmoo teenyaa qaba, kabajaadha qaba. Dubartiin kabajaadha qaba. Yoo dogoggorri dhufe karaa ittiin gorsan, karaa Rabbiillee lafa kaa'e, karaa aadaan Oromollee lafa keesse, karaa hedduudhaa jira. Obboleetti akka yoo dogoggorte keessaan dhaqeetiin gorsee waan san dhoysaaf, Rabbi biratti illee sawaabaan qaba, nama biratti illee galataan qaba, isii biratti illee galataan qaba. Gaafaan ammoo qaama saalisii fuudhee if duuba kaahee irraa haase, waan kana wallaalaa biratti sunnaan godhaa jira jechuudha. Karaan godhaadhaa jira. Namni waan akkuma waan gaarii namni walirraa barachaadhaa deemu, amala badaa waan hamaadhaas namni walirraa barachaadhaa deemu. Mucaan Hamzaa Sheek Jaabir jedhaniin kun namni yeroo duraatiif, for the first time, ulamaa'ii Oromoodhaa xiqqeenya hamaadhaan social media gubbatti akka namni arkee itti hoflu, akka salphatu, silaa Rabbi irraa ta'uu baatte, silaa Rabbiin sattaruu baate, namni xiqqeessee ol bee as gubbatti isaa akkana ju'uun qaba, siin saaxila, aboo dhaabbadhu, aboo obboleessa kee hin saaxilin, gad dhaabbadhu, Rabbii jee jennee osoo kadhannu, namni ulamaa'ii Oromoodhaa waan hin fakkaanne maqaa kaasee as gubbatti xiqqeesse yeroo duraatiif Hamzaa Sheek Jaabir. Namni in the history of social media, seenaa social media Oromoo keessatti, ama 20n gubbaa jira social mediadha. Namni seenaa social media Oromoodhaa keessatti yeroo duraatiif qaama saalaa dubartiidhaa if duuba kaayee irraa haasawe Hamzaa Sheek Jaabir. Namni seenaa Oromoo Islaamaa tan social media kanatti fayyadamtu kana keessatti namni ulamaa'ii Oromoodhaa kijibsiisee, ergamaa Rabbii kijibsiisee, masijjaddaal hin jiru je'ee sunnaa godhee as gubbatti Hamzaa Sheek Jaabir. Kuni aadaa Oromoodhaa xiqqeesse, safuu Oromoodhaa xiqqeesse, zigaal Oromoo keessaa balleesse, amantii Islaamaa xiqqeesse, warra amantii kana hordofu salphise, mataa qaqqabachiise. Wanni amma deemaadhaa jira kun fuulduraas namni kana godhu ta'a. Fuulduraas. Hamzaanuu lucheef duuba kaayee haasawa. Anis yoo raasee maal qabaa, namni isarra hin beekne, ijoollee wallaalaan if duuba keessa irraa haasawaa jirti. Maaliif? Eenyu sunnaa godhe? Hamzaa Sheek Jaabiriitu luchee dubartiidhaa if duuba kaayee haasawee sunnaa godhee jechuudha warra social mediadhaatiif. Sanuu areeda magarsee, qaala qaala Rasuulillaa jechaadha. Luchee dubartii if duuba kaahee, hunoo laalaa, meeshaan siidhaa waan fakkaatu laalaa, laalaa na duuba jechaadha. Namni sunnaa nuu godhe, namni wallaalaaf sunnaa godhee sunnaa kana lafa kaa'e Hamzaa Sheek Jaabir jechuudha beekisha. Maal jettee duuba maaliin iyyaa maqaa sii malee maaliin iyyaama hayi maqaa sii malee maaliin iyyaama hayi ee maqaa biraatiin iyyaama duuba dhagee mee awwani sii dhaamu waan gaarii sunnaa godhuu hin dandeenyu waan gaarii amala gaarii amala ummata keenya walitti dhiyeessu amala Oromoon qaaneessine amala diin islaam hin xiqqeessine amala ulamaa'ii ta'e hin xiqqeessine sunnaa godhuu osoo dandeenyu waan xiqqeenyaa kana keessa gallee ijoolleen amma ijoollee hedduudhaatuma sunnaa Hamzaa Sheek Jaabir qabata. Wallaalaan keenya hedduutu sunnaa Hamzaa Sheek Jaabir qabatee lucheef duuba kaayee haasa ammaan tana. Ani ka gaafii natti ta'u obboleen kiyya wal qaaneessurraa faayidaan arkattan maali? Mee natti himaa. Isiniif kafalama moo? Dubartiin isiniif obboleettiidha. Dubartiin isiniif haadha. Dubartii dhaluudhaaf teesse warri hin dhalin. Mee akkamitti dubartii qaaneessuu kanarraa maallaqa akka kafalamaaf moo obboleen kiyya? Horii baaf moo? Moo beekamtitti hirkata moo? Gurbaa luchee dubartiif duba kaayee haasusan jedhan malee maqaan itti arkattu maali? Akkamitti namni waan akkanaa kana wallaalaa keenya keessatti akkamitti sunnaa godha? Akkamitti sunnaa godha? Arra baalageen kanaan booda dhuftu hundinuu warra sunnaa Hamzaa Sheek Jaabir qabate jechuudha. Jammaata Hamzaa Sheek Jaabir jechuudha. Warri kana booda hundi warri qaama saala dubartiif duba kaayee haasa. Warri dubartii xiqqeessu, warri manguddoo xiqqeessu, warri haadhaaf kabajaa hin qabne, warri hiriyaa haadha ofiitii kabajaa hin qabne, warri hiriyaa akkoo ofiitii kabajaa hin qabne, warri qaama saalaa dubartii yaamee wal arrabsu, wal xiqqeessu hundinuu warra sunnaa Hamzaa Sheek Jaabir qabatee jala yaadhaa jiru jechuudha. An garuu faayidaa akkam arkatan wanni ji'u naaf hin galu. Namni waan takka hogguu gootu dhiiroo bu'aan irraa arkadhu maali? Kasaaraan isin qabdu hoo maali jee ilaala. Namni hogguu waan takka godhu. Hogguu waan takka godhu namni an akkas hogguu waa dalagu waan takka hogguun dubbadhe waan hin dubbadhe kana dhiiroo faayidaan sii maali? Miidhaan siidhaa hoo maali jeetiin madaalee dubbadha. Hamzaa Sheek Jaabir gaafa qaama saala dubartiidhaa if duuba kaahee areeda asiin gahee qaala qaala rasuulallaa jechaadha areeda asiin gahee qaama saala dubartii if duuba kaahee laalaa wanti si waan fakkaattu laalaa waan fakkaattu mee xiqqoodha moo guddoo jee haasa'u mee faayidaan namni kun arkatu maali? Tell me. Isinoo warri sunnaa Hamzaa Sheek Jaabir qabattanii dubartii xiqqeessitan dubartii salphiftan kuni mee faayidaan arkattan maali? Yoo saaxiltan moo yoo sattartan irra kabaja arkattan? Gaafii gaafii kana ifii deebisa anaafii miti. Gaafii kana ifii deebisa anaafii miti. Yoo saaxilte yoo xiqqeessite irra si yoo yaadamu yoo obboleettii teeti atis obboleettiidha qabda. Atis jaarti qabda. Hamzaa Sheek Jaabir yooni meeshaa jaartii keetii namni kan godhe barbaadda jaalattaa? Meeshaa haadha mana keetii yookaan meeshaa haadha teetii yoo namni fuudhee asirra duuba kaaye jaalattaa Hamzaa Sheek Jaabir? Haatee kabajaadha qabdi. Haati mana keetii kabajaadha qabdi. Garuu yoo meeshaa haadha teetii qaama saala haadha keetii yookaan qaama saala jaartii teetii namni if duuba kaayee irraa haasawe ati maaltu si dhagama jaalattaa? Yoon jaalanne warri ati sunnaa gootee fi dubartii Oromoodhaa xiqqeessaadhaa jiru kuni sunnaa kee qabate yoo obboleettii tee akkas godhuudhaaf hin gammanne yoo qaama saala haadha keetii namni if duuba kaa'u hin aarre waan kana godhaa jirta jechuudha. Namni ati akka goote kuni obboleessa qaba. Haadha qabdi. Obboleeyyan dubraa qabdi. Obboleeyyan dhiiraa qabdi. Mee dhageeffadhaa jira keenya. Nutii kun hundinuu namaa wajjin dhalanne. Warri as gubbaadhaa waa xiqqeessu kun hundinuu hundinuu haadha qaba. Obboleettiidha qaba. Obboleessa qaba. Ka gahee akkoodhaa fi akkaakoo qabus. Akkuma qaama saala haadha keetii ati yoo garte rifattutti namnillee warra ati sunnaa gootee as gubbaadhaa qaama saala dubartiidhaa if duuba kaayee haasu kana maatiin sillee itti rifatte jechuudha. Obboleessi kiyya ija meeqaa sirrifatta? Hamzaa Sheek Jaabir. Amma gaa kun sunnaa keeti. Kuni sunnaa keeti. Sii sunnaa godhe. Waan as gubbaadhaa Oromoo wulii gootu hunda sii qooda keessaa qaba. Akkuma gartee ilmi nabi Aadam nama jeesee yeroo duraatiif namni kana booda ammallee diliin isa gubbatti deemti. Ati seenaa social media gubbatti warri qaama saala haadhaatiin qaama saala dubartiif duuba kaayee haasu hundinuu Hamzaa Sheek Jaabir sunnaa kee qabatanii diliin sirra deemte jechuudha haga maayyiidha. Asirraa eegalee haga maayyitti. Silaa gaafa san waan keeyrii goote, waan dadaa, waan bireedduu goote, waan gorsaa goote, obboleettii tee gorsitee, intal ati obboleettii tiyya wanni kun sirraa hin fakkaattu jettee gama duubaatiin gorsee dhiifte, keeyriin ati goote suni haga maayyii siif deemti. Amma garuu qaama dubartiif duba keessa irraa soitteemi dilii warra kana booda ati sunnaa gootee fi kana hunda sirra deemta. Hamzaa Sheek Jaabir jaalattuu jibbituu shari'aa hagana nu beeytoo gartee sumudaan sun sirra hin jiraanne. Yoo sumudaan dhiyoo jisan hagammaa namni na erga hin jiru, sumudaa duraa qabsan namni kaasee na erga hin jiru. Yoo sumudaan sun dhugaa ta'uu baatte, shari'aa hanga kana namni hin qareenis jaahilli fedhees. Maaliif? Hawaasni keessa guddanne hawaasa islaamaati. Haadha abbaa islaamaan nu guddise, shari'aadhaan guddanne, hadiisaa quraan dhagaadhaa guddanne. Namni hin baranneeyo yoo barachullee baate, hawaasni keessa guddanne hawaasa islaamaati, hawaasa shari'aadhaan bulu. Nu adabaadhaa, nu qunxuuxaadhaa, wanni kun jechuun haraamii, kun gaarii miti, akkasi guddanne. Ilmi namaa ka waan kana hin beekne hin jiru, ni jiraa jee yaadu. Haraamii fi halaal namni islaamaa hin beekuu jee yaadu. Kanaafiin diliin hanga ammaan tanaa wanni ati amma sunnaa goote, Oromoo hetti sunnaa goote, eega ati sheekotii Oromoodhaa xiqqeessitee, namni sheekotii Oromoodhaa afaan haasa'u eegale. Si galee? Eega ati sheekotii ulamaa Oromoodhaa as gubbatti xiqqeessitee, ijoolleen sunnaa kee qabatte sheekotiin maal beekti? Eega ati walleen islaama keessatti shari'aa islaamatti dhoowwaan qabdu jettee ati walliftee, ijoolleen duraan gartee shakkii qabdulleen, ta sodaa qabdulleen, hay sheeyni keenyaa kaareedee dheersuuf wallisee jira, walleen humaan qabduu jedhanii wallisuu eegalan. Maaliif? Ijoolleen tuni sumudaa ati huddurraa qabdu hin beekan. Hin beekan. Garsiisii siin jee didde. Garsiisii sumudaa kana hudduu ofirraa qaqqabii garsiisii siin jee didde. Maal qaba? Maa nama jallifte? Ati jallatte yoo sumudaa kana garsiifte maal qaba, obboleessa kiyya? Namni amantii jijjiirrachuun kafruu rakkoo takka illee hin qabu. Akkuma kiristaanii meeqa dhufee islaamotti kadhoysaadhaa fi ifa baanis nama hedduu ofirraa qaba sumudaa huddurraa, si qofaa miti. Itti hin qaanfatin. Sumudaa huddurraa qabdu dubbadhu, garsiisi nama. Islaama fakkaatanii waan hin taane nama islaamaa hawaasa islaamaa keessatti sunnaa nuu godhuun gaariidhaa miti. Waan kanallee ulamaan ta'e irraa dubbadhaa beekii. Maaliif? Social mediaan Oromoodhaa badaadhaa deemu jira. Social media Oromoodhaa warri balleessaa deemu jiru warra jallina sunnaa godhee wallaalaadhaaf kaa'adhaa jiru kana. Warra jallina sunnaa godhee kaa'u jiru kanatu social media Oromoodhaa kana balleessaadhaa jira. Najisaadhaa jira. Isin hawaasa kana ibiddarraa eeguudhaaf halkanii guyyaa as gubbaadhaa quraana barsiiftan. Hadiisa barsiiftan. Isin maddiidhaa garuu gurbaan huddurraa sumudaa qabu. Sumudaa waraana gooftaa Yesuus jiru huddurra dhawaniif asii isin jala taa'eeti. Laala maanta, laala mucaa kana, eenyu laal. Hamzaan eega Hamzaan amma Hamzatti ijoollee amantuu jira sheeka jedhanii. Mucaan kun toobatee ture, Alii Saabit. Wallahi toobatee ture. Ani irraa hin gammada. Wallee wallisuun haraami jee toobatee, astaghfirullah yaa rabbi ta'e amma dura walliseefuu naga naa buusi naa araarami jee toobaa deebi'ee areeda dheeressee masgiida galee salaatan qadeessu, mucaa imaanni guutee Alii Saabit. Mucaan kun eega Hamzaan as ba'ee wallee raappii muuziqaa dhawatee wallee raappii baasee boodaa'e edaanuu bilaashumaa wallee dhiise malee walleen haraam hin qabduu je'ee, huno laala amma gitaara dhawa. Wanni an dubbadhu kun isiniif gala, isiniif gala fakkaatti. Isiniif gala. Mucaan duraan imaan harkatee masgiida deebi'ee nashiidaa malee wallee dhiisee osoo juutii eega Hamzaa Sheek Jaabir wallee baase. Ergamaa jaalalaa jeegni wallee baase booda Aliyyi Saabit hay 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 yaaboo edaaniin dogoggoree edaa ulamaan teenyamma dura waan sobaan nutti himtee walleen haraam nuun jette malee kan sheeyni areeda dheera kun Hamzaa Sheek Jaabir wallee baasee akkatti utaalu antiyya nagaa yaa'uuye an wallee bilaashumattiin dhiisee jeete Aliyyi Saabit kun umma TikTok irraa gitaar qabateeti ding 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 jedha. Kanaafiin obboleen kiyya wanni hamaan hawaasa keessa goonu sunnaa taaddeemti. Akkuma ergamaan rabbi sunnaa bareedaa karaa itti rabbiin gabbaru nuu kaanii dabranitti akkuma arrallee amata 1440 waa booda ergamaa rabbii jala yaa'aadhaa jirutti sunnaa isaa eegganne yaa jirutti mucaan Hamzaa Sheek Jaabir khasumudaa waraana gooftaa Yesuus huddurraa huddura dhawtee durraa qabu areeda dheeressee islaam fakkaatee gurbaa toobbate Aliyyi Saabit nama gaarii nama qulqulluu nama karaa rabbii deebi'ee yaaboo wallisuun haraamii dhiise jee irraa toobbatee hundirraa gammannee maashaa Allah osoo maashaa Allah jee namni fixini sheeyxaanni masijjaddaal huddurraa sumudaa qabu Hamzaa Sheek Jaabir dhufee ergamaa jaalala Hamzaa maa wallifta mee bakkuma quraana keessatti walleen haraam jettu naa fida Hamzaan astaghfirullah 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 rabbiin nu araaramu mee hadiisnummaa walleen haraam juu naa fida bar Hamzaa jaa mee ulamaan Oromoodhaa kana maal jettiin maal jettiin mee nama akkanaatii wajjin akka hin morman ulamaa'iin mormuuniif kaate maaliif hin beekan akka sumudaan waraana gooftaa Yesuus jiru huddurra dhoome hin beekan ulamaan teenya hin beekan islaama yete akka anaa wajjin morman agartee akka islaama biraa gorsan akkasi gorsanii usnurraa maal beektan isin masijjaddaali jireettanii masijjaddaaluun jiru maal beektan ulamaan Oromoodha eenja Hamzaa Sheek Jaabir jaan ulamaan teenya dhiiroo kun masijjaddaaluma dhiiroo munaafiqaa jetteetuma cal jettee irraa uste garuu dhugaan jirtu sanii miti dhugaan jirtu Hamzaa Sheek Jaabir ittiin kakadhaa hudduu isaa irraa ol qaba laala ammallee ammallee laala isin jaa mee hudduu ol qabee as gubbatti nu haa agarsiisu yoo inni sumudaa waraana gooftaa Yesuus jiru huddurraan qabaanne Hamzaa Sheek Jaabir mee ol qabee saas qaamni saalaa mul'atu hudduu bakka olii tan hudduu kurfoo tan gubbaadha mee ol qabee hunoo jara keenya hudduu ta'e laala awwaa takka illee hin qabu waan caffeenyu kana hin qabu sumudaa san natti hin dhooyne an islaama jijjiiramee gartee ummata keenya jeeqaadhaan jiru haa ji'u hudduu ol baasee garsiise ulamaa teenya wanni waan kana irra deebi dubbadheen maali waan sunnaa tahaa deemaa kanaatu nama keenya wallaalaa keenya doggorsiyaadhaa jira ijoolleen teenya irra hedduun diin kana hin barannees hin beekan irra hedduun nama keenyaa dhugaa dubbachuudhaaf warra diin kanarraa qulqulluudhaati namni keenya mee dhageeffadhaa namni keenya nama dur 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 biyyatti gaazexaa afaan arabaa yoo kan agarre quraana rabbi jennee karraa fuuna gaazexaa afaan arabaatiin katabe yoo garre quraan illeetti fuunee gumnaa yookaan bakka hin tuqamne keenya jechuudha maaliif afaan arabaa dubbisuu hin beeknu quraanaa fi oduuddaan hin beeknu nama imaamata hidhatee mudawwar kaate hunda nuti sheeka beeknu ammallee namni keenya hedduun akkasi beeka keessattuu nama san gubbaan areeda magarsee areeda xiqqoo akka gabbu'e kun ulamaa'ee guddaadhaahuu jedhanii namni keenya namni keenya ijoolleen tun irra hedduun ijoollee baadiyyaa baate amma warri na dhageeffatu kun irra hedduun keessa warra manumaa bee biyya arabaa dhaqe waa hedduun beektan kanaafi waan niin amma haasu kun sumudaan hudduu dhawanii maataba chaappaa jechuudha chaappaa jechuudha sumudaa jechuudha chaappaa kana hudduun nama dhawanii an kana jireenyaan na barsiisa biyya hedduu deemuudhaan na barsiisa Muuxannaan addunyaa tanarra qabuun na barsiisa. Jiruu baqaa keessatti hin bare. Waa hedduu keessaan kute. Addunyaa tana bakka hedduun dhaqe. Waan addunyaa keessaa deemaa dubbisu osoo hin ta'in deemuudhaan waa hedduudhaan bare. Laftii ani dhaqin addunyaa tana gubbaadhaan xiqqaadha jara keenya. Amantii Islaamaa fi Kiristaanatti waan deemu hedduudhaan beeka. Dhageeffadhaa. Dhageeffadhaa. Mana kiyyarraa ba'ee Ameerikaa dhufee Ameerikaa taa'utti hin jiru. Bakka hedduun deeme. Amantii Kiristaanaa maasii niin baradheen. Koolleejii nan baradhe koolleejii Kiristaanaati. Dhageeffadhaa. Warri hin beekne. Koolleejii Kiristaanaa achittiin baradhe. Seventh Day Adventist College jedhaniin. Ni beekta warri Kiristaanaa. Achiin deeme. Privateiin. Maallaqa guddaan qaraate. Bilaashii miti. Mana barnoota mootummaadhaatii miti. Maallaqa Itoophiyaadhaa 100,000 kafaleetiin qareechitti. Baaybilii akkumaan keemistirii fiiziksii qareettiin baaybilii qare. Actually yooni baaybiliin dabarre ijoollee achi barattee beektan yoo jiraattan. Yoo baaybiliin kee tuqaa bareedduu hin qabaanne hin dabartu. Maaliif? Goaliin isaanii nama jijjiiruudha. Warra achi keessaa jijjiirame warra na biraa maata buddudhoon hedduu jira. Dhageeffadhaa. Koolleejii an baradhe koolleejii Kiristaanaati. Private schooliidha. Barnoota bareedaa qulqulluu kennan. Itoophiyaa keessatti sadarkaa durarratti manni barnootaa kan jiru number one mana barnoota Adventistiidhaati. Warri hin beekne bara. Itoophiyaa keessa bakka gaafan an beeku bakka sadii qaban. Finfinnee Aqaaqii, Kuyyara Adventist College, Dongoroo Wallaggaa qaban. Oofisni guddaan isaanii laga istaadiyeema Finfinneedha. Wanniin isinii himu kun waan beekumsa qabu isin jira beekadha. Waan hin beeku. Experience. So, achi huguuniin chaappaa huddudhoonii chaappaan kun katabbiinsaa Army of Jesus. Waraana gooftaa Iyyasuusiiti huddudhoon akka taatuudhaati. Hudduun tun hin mul'attu. Namni hedduun nama laalu jaartileen arguudhaaf jabaatti. Maaliif? Jaartiin hudduu duubaan si jirraftu. Duraan si jirrafti himi? Jaartiin hudduu duubaan nama jirraftu. Laaluu hin jabaatti. Yoo gartee gaa deefee guu olii qaqqabdu faa garagalchitu faa gartee kun maal jetteen malee jaartileen arguun ni jabaatti. Si galee? Dhalaan teenya maasiin laaltu maaltu ga'een? Kanaafiin dhiyoo tana walitti dhiyaattan laalaa yookaan Hamzaa Shee Jaabir ifumaafuu uummata kanatti kijiburra. Inni imma an kafree kutee namni kafruus naan dhabuudha amma. Wanni katti ulamaa'ee Oromoodhaa xiqqeessee arrabsuuf namni roobni jiise maarree so'atu jenna. Namni jiidhe rooban so'atu jenna Oromoon. Namni jiidhe rooban so'atu jette Oromoon. An kutee walii abdiin qabu. Silaas maatamni hunduu na dhawame huma ka jallate haa jallatu. Akkuma gartee gaafa sheeyxaana samiidhaa darbu Rabbiin aadamii salaati jee samii tanarraa gad darbu. Duuba sheeyxaanni Rabbiin maal jeen? Guyyumachi naa hiisii jeen gartee. Silaas kutee walii hin hafne guyyumachi naa hiisii jeen gartee kan jammaa ta'u yeeffadhu. Guyyaachi naa hiisii jeen gartee hanga qiyamaadhaa. Rabbiin hayaadha jeen. Haa deem jeen gartee hirkadhu. Hamzaan amma eega chaappaan kun duddoome. Fedhu sheekota arrabsa. Amma bar namni keenya sheekota ulamaa bar xiqqoo hedduu kabaja. Hedduu kabaja. Awwaam fedha yoo naan jedhamu ulamaa Oromoodha kabajaan qabaaf ni sodaadha. Ni sodaadha. Nama Quraana haffazee qomaa qabu. Dura dhaabbadhee ati uumaan beektu jechuun natti ulfaata. Kun kuni seera uumamaati jechuudha. Niin qaanfadha. Hamzaa Shee Jaabir garuu ulamaa Oromoo tana hunda wali qabeeti usaa maal beektanii miti isin warri masajjidaalee jira jee uummata dogoggorsaadhaa jirtanii masajjidaalee jireettaniiti jeeti sheekota Oromoodhaa guutuu kijibsiisee. Ergamaa Rabbii Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam kijibsiisee masijjaddaal hin jiruu jedhe. Masijjaddaal islaamni addunyaa tanaa, ulamaa'iin addunyaa tanaa salaata salaattu hunda keessatti du'aa'iin ati attahiyyaata teessee gootu, yaa Rabbi fitinaa masijjaddaal jalaa nagana baasiidha. Akkasiimi? Namni salaatu akkasiimi? Salaatanii? Namni salaatu du'aa'iin eega attahiyyaata fixxe itti aansitee gootu, yaa Rabbi fitinaa masijjaddaal jalaa nagana baasiidha. Kuni salaanni ergamaa Rabbiidhaan nutti hin dhufe. Ergamaa Rabbii kijibsiiseeti masijjaddaal hin jiru jee Hamzaa Sheekh Jaabir. Kana jala ijoolleen teenya wallaalaan sunnaa godhatanii jala deeman. Sunnaa godhataniiti jala deeman. Deebi'eeti wallee baase. Wallee eenyuu baasanuu? Astaghfirullah. Ergamaa Rabbiitiif baase. Muuziqaa dhawatee, raappii daansii taphachaadha, quba akkana godhaadha. Wallee baasee fi Hamzaa Sheekh Jaabir. Ergamaa Rabbiitiif. Nagaa armanni irratti haa jiraatu. Kanaaf sunnaa godheeti wallaalaan keenya akkuma mucaa Alii Saabit. Mucaa homaa hin beekne. Mucaa ammaan tan afaan salaataa katabatee baru jiru. Mucaa imaanni isaa gadi hin jabaatin. Mucaa amma wallee keessaa bahe. Mucaa sheenawee edaan islaamaa edaa wallisuun haraamii je'ee ulamaa'ii teenya irraa gorsa fudhatee wallee keessaa bahe. Sheyxaantichi kuni haaratti walleen haraam hin qabdu, duris asaabonni wallisaadhaa turanii, waa takka illee waa takka hin sokkee, hunoo yoo barbaadde anuu hin baasaa jee wallee baasee utaalee walleedhallee ifillee jallatee mucaa akka inni sumudaa huddurraa qabu hin beeknellee jallisee jechuudha. Rabbiin nu araaramu. Rabbiin nu araaramu. Rabbiin waan keeyrii nu haa dubbisu. Du'aaf teenya. An arraan haasa'u malee boru jiraachuu kiyya hin beeku. Hangaan jiru waan keeyrii dubbachuudhaan qaba. Hangaan jiru. Waan sharriidhaa histii maaliif sunnaa godha uummata kiyyaaf. Histii eegaan an dollee na boodaa yaadatanii namni ittiin na abaaru maaliif sunnaa godha. Hangaan danda'u yoon danda'e jibbamullee woma keeyriidhaatiin sunnaa godha. Islaamummaa guddoo tana kijibseeti masijjaddaal hin jiru, akka shari'aa islaamatti wallisuun halaalii je'ee halaal godhee wallaalaan keenya as gubbaadhaa jala deemee ka toobbatalleen toobbaa if keessa deebi'ee hunoo TikTok irraa gitaara dik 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 dik. Mee ilaala, tuni musiibaa Rabbiiti. Hamzaa musiibaa itti buutee jirti. Huddurraa maataba qaba. Garuu musiibaan isaa wallaalaa keenyallee galaafachaadhaa jirti. Musiibaan inni godhe, wallaahi laziim wabillaahi alkariim, musiibaan sunnaan mucaan kun godhe wallaalaa keenya hedduu galaafachaadhaa jirti. Hedduu hedduu hallayyaa naqu jirti jechuudha. Caalaa warraadhaa maal kabaaftati mee madda Rabbii jiiti. Dhaabaa mee caalaa naqa warbii jaa caalaa kanaan naqa dhaabadha saaba hiyyaa. Don't bring new agenda. It's not new agenda. I'm just reminding us. Halo. Hey, hey, maal jettoo? Ay, Mucaa waan kana, tokko mucaa kana, mucaa kana isi dhage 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 dhage, caalaa caalaa dhageeffadhu caalaa. Mucaa kana shirri keetii keessa dhageeffadhu. Shira keessaniitu mucaa kana sumudaa hudduu dhoytanii beekaadhaa nutti as gadhiiftanii nama keenyaan balleessanii mi? Ee, dhugaadha, sumudatti goone. Duuba bakka jaartiin hin harkin, bakka dhalaan hin harkin sana ati akkami gartee namicha kanatti haa Lakki niin beeku, siifin hima, siifin hima, siifin hima, siifin hima. Dhage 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 dhage, taraa miti, waan kana jiruu baqaatiin ture, keenaa keenyaan ture, muuxannaadhaan qaba hedduu. Deebisii kaarree jetti bakkiin itti baradhe mana iskuulaa, iskuula kiristaanattiin baradhe. Waan dalagamu icciitiidhaan beeka jechuudha. An Baaybilii imma kiristaana fedhe caalaadhaan beeka. Icciitii waan kanaatiin beeka jechuudha. Sumudaan sun katabbiin gubbaa jirtu gartee maal jetti? Kaayyoon isaa waan godhuuf maali? San bira kutee maasii nama dura asuma Ameerikatti masgiidaa dhufanii churchiin fudhatee awwaalatee hin beeka jechuudha. Nama Somaaleedha. Nama namni kun nama keenya jedhanii, lakkii boo nama Islaamaati irra wal mormanii, haya hudduu irraa ol qophaa laalaa jedhanii, Rabbi araaramuu fi nama fudhatee churchiin awwaallate kana sheekotiin yeroo hedduu khuxbaa irraa gooti. Kana hubadhee baraani garuu hudduu Hamzaa Sheekh Garuu Jaabir garuu akkamit gartee garuu dubbiitu ni jirti micaala. Ani kiristaanni sumunni kiristaanaa laphee isaa keessa jira malee ka huddurra dha'uun kana hin beeku. Lakki, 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 aa, lakki, huddura dha'uun tun ni jirti moo hin jirtu? Jiruu baqaa keessa ati hin turreense, jiruu baqaan turreense ati. Warri warri akka adda addaatti amanu waan adda addaa godhuu danda'a. Fakkeenyaaf amma warri Ortodoks maataba morma irratti hidhachuu danda'an. Warri biraa Protestaantiin maataba hin godhan. Nuti garuu maataba osoo hin ta'in maatama qabna. Chaappaan keenya chaappaa onnee irratti nu dhawame malee waan huddurra nama dhawamni miti. Kuni miseensota Huddura warra addaati. kami? Miseensota amantii biraa ka addaa miseensa fi ka biraarraa adda godhachuudhaaf sumuda itti dha'uun ni mala. Hamzaanis qabaachuu ni danda'a. Garuu hudduu Hamzaa sana akkamii garteedhaan mee adda baasi dubbii tana. Warra biraa harka, warra biraati harka. Warratti dhawame gartee warra awwaalatan. Sadii jiraa fayyaadii kanaaf hin barre ol bahiitii hudduu sana ol baasiitii garsiisiin jeeni, as gubbatti illee fidi garsiin jeeni, isa eegaadhaa jirra. Dhugaa dubbachuudhaaf warri nu arguun ni jabaatti. Haati manaatu arguun hedduu jabaatti. Okay. Okay. السلام عليكم. Amantii san hin beekni, garuu amantii gosan pheenxeedhaa, joovaayizimii jiraa. Jara keenya, amantiin kiristaanaa 2000 jira. 2000. Amma gaa hidhamtee gaa gaafa iskoolii jiru. Amantiin kiristaanaa 2000 jira. Takkaa miti. Gosa adda addaa 2000 jira. 2000 religions. Different religions. San keessaa Hamzaan tamtuu dutti maatama dhawee niin qoradha. Warri maata hudduu nama dhahu kun kamii? Amma caalaa waan gaarii naa hime. Waan gaarii dannaa baasee warra kamtuu dutti maatama nama dhawaa addaan bara. Kana qorannaa godha isin naa wajjin. Dubbadhu, Araarsa. Yaa kan boo ati silaa dubbii dhabuun taatu dubbirraa gadi hin teessu oguma hundaa'u, ani ummatuma kiyyaa fi waa takka takka dhaamee gadi bu'a. Yaa kan calaa warraa qajuu nama argee fakkaata, maali waan kana keessa jiraanne hoo? Lakki, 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 inni duraan Dubaanuu. qabu wayi. Lakki, lakki, inni duraan qabu. Inni kiristaanuma dhugaati. Saayiriyyaa. Yaa jechuun amantumaaf hin jaa rakkoo miti. Lakki, lakki, lakki. Ani ummata kiyyaaf hin dhaamaa, wata kan takka takka yoo yoom carraa naa kennite ummataaf hin dhaamaa, dhimma keetii fi Lakki dhimma dura Hamza dura Sheekh dura Jaabir dura wanni dhimma kiyyaa dhaamtu. miti. Lakki, dura wanni dhaamtu waa'ee baalagummaa sunnaa godhuudha, diin islaam maqaa balleessuudha, shari'aa islaamaa jijjiiruu kana asirra waa dhaame. Ani dhugaan dubbadha. Egaa dhugaa irratti maaliif waa'ee amantaadhaa siis ta'e isa caalaa beekee irratti hin dubbadhu. Yoo gaa Hamza irratti duuli jette, Hamza irratti ammaaf duularra hin jiru. Ani waan ummata kiyyaa kana irratti waan takka dhaammadha. Ummata dila si jala jiru kana irratti fayyadamee yoo na carraa naa kennite. Haa, dhaammadhu. Okay. Obboleeyyan kiyyaa, uummanni keenya harma jala jirtan jechuudha. Waan wacni deemaa jiru kun, khilaafni hawaasa jidduutti deemaa jiru kun ni dhaabbata. Wal saaxiluu dhiisaa. Duraanuu wal sattaraa turtanii wal saaxiluu dhiisaadha. Wallaaltota kana jala deemtanii, namoota gosaan walitti isin dandaaran kana jala deemtanii waan roorroo keessa jirtan fakkaattanii hanga dandeessanitti wal saaxiluu keessaa bahaadha jecheetiin kana dhaamaaf. Ofiif akkanaa Fayyadu. waan kun ni dhaabbata. Gaafa waan kana dhaabe ni gaabbi. Yoo daangaa namatti dabartanii kaatanii nama tokko saaxiltan, boru saaxilamuuf teessan, guyyaan naannee isinirra dhufat. Jazaan ammaan turu beektaa ooleen bulu yeroo gabaabaa keessa dhufa, waan kana qabatamatti waan lafa jiraati. Namoonni nama salphisuudhaaf rakkatan yeroo gabaabaa keessatti ni salphattanii hin ja'ani. Caala So caala kanumaan dhaamuuf barbaada. Fayyaade, fayyaade, fayyaade. Eh? Fayyaade, dubbii dhugaa dhaamte, fayyaade, fayyaade. Dubbii akka dhaamte fayyaade. Caalaa lakki ibiddaa miti. Ay, hudduu caalaa ibiddaa gube. Hudduu Hamzaa ibiddaa gube. No, ibiddaa miti hoo. Sumudaadha. Sumuditti dhooni lakki. Ati ibiddatuu maal hin beekte caalaa? Ambar ragaa dhibbaan dhiyeesse. Ragaa dhibba. Sigalee? Huddurraa sumudaa qabaachuu ragaa dhibbaan dhiyeesse. Sigalee? Ati ibiddaa gubeetta? Ibiddi kam guboo? Tooftaadhaan nu shawwaddan caalaa. Tooftaa ibiddaa gubee maarree kanaan nu shawwaddan. Inumaa amma shakkeewu. Garummaan huddutti waa dhooyteewu gareetee na fakkaatti Hamza eenyu caalaa. Warrummaan huddutti mucaa kana waa dheekara godhu jiru isin. Amma laa ibiddaa gube jaar. Hudduu chaappaadhaa miti ibiddaa gubee raajis jira katabee. A'a. No. Ibiddaa miti woo. Ayi. Maaliif sobda? Okay. Eenyuun naqa eenyuun naqa. Ani nama islaamaa faa nama islaamaa nama amantii islaamaa qabu ka gurbaa masijjaddaal hin jiru jee sheekotee Oromoo xiqqeessu mormu baay'een ajaa'iba baay'ee hedduun ajaa'iba dhugaa dubbachuudhaaf hedduu hedduu na dhagama. Okay, Mustafa Sidriira. Eh? Ani diin rabbiitiif hin dhaabbadhu. Laala, laa jira keenya. Ani diin rabbiitiif hin dhaabbadhu. Dhugaadhaaf hin dhaabbadhu. Nama diin xiqqeessu hin dhiisu. Nama ergamaa rabbii maqaa balleessee xiqqeessu hin dhiisu. Nama ulamaayii Oromotti duulu hin dhiisu. Si galee ulamaayiin Oromoodhaa qaanfattee uste wallaahi. Maal jennee nama kanaa wajji morminaa qaanfatanii usan. Namni ulamaayii Oromotti duulu, namni ergamaa rabbii kijibsiis, namni diin islaam xiqqeesse ittiin duula hin dhiisu. Itti Mustafa. Wallahi mashallah dhugaa keeti beektaa wanni amma ta ammaa tunni ammaatti malee namni duratti yoo wanni yoo ifii tuqamerra yoo faamilii isaa tuqamtee fi ifii tuqamee fi gosti isaa tuqamte caalaa yoo diin rabbii tuqame yoo ergamaan rabbii tuqame namni gartee lubbuu isaa gartee achi bahee gartee dubbata. Amma zamana kana keessa gaafa gartee waa'een diin rabbii tuqamu gaafa jaddaal hin wanna jiru jaan gaafa maarree wanna jaan namni tokko habee dubbate hin jiru. Sheekotiin isa Ulamaan hojii dubbatte. dubbatte illee Ulamaan dubbatte ulamaayii qaareesseeti arrabsee ulamaan dubbatte ulamaan dhuunfaan dubbatte hin arrabsee baane namoonni hin baane akka hawaasatti hin baane malee ulamaan dubbatteeti qaanoo gartee dadhabdee jala hafte ulamaan. Amma maali gaa? Amma wanni an amma wanni amma ati shakkiin natti akka gaarii uumeehu amma keessa nama gartee takka qaala rabbi wanna waa'ee rabbii asirra barsiisuu isaa an takkaa namaanii hin arkin nama gartee guyyaa iidallee taatu masgiida dhaqee gartee guyyaa jummallee guyyaa iidallee gartee masgiida dhaquu isaa gartee bar namni gammadee guyyaa iidallee bar footoo wannallee ka'ee bar achi masgiida keessa wanna achi asirra wanna jaa. Nama sanillee nama takkaa salleen arkin nama gartee waa'ee kheyrii isaa waa'ee quraanaa aboo ustaadonni hedduutu biyya wanni kana keessa jira. Kun yeroo taraayii sagachiisaa turan biyya biyya alaa kana keessattis bakka jiranitti masgiiduma masgiiduma jiranitti. Kun gartee Hamzaa bakkuma kheyriitiin gartu. Halaal Hamzaa masgiidaan gartu. Hamzaa bakkuma kheyriin islaamaa takka illee gartu. Bakkuma namni keenya gartee ustaada gartee ustaada jee walii baase kanaan maqaa walii baase kana na dhibe. Nama gartee takkaa nama quraana isaa guyyaa tokko onlaayina kanarratti gartee abu quraana isaa barsiisu takkaan dhagahin isaa dubbatu. Nama gartee takkaa isaa sagachi isaa gartee sagachiisu isaa gartee bakka masgiidatti argamee bakka masgiida footoo isaa achirraa onnaju. Takkaa rabbiin kiyya nan garsiifne ani tiyyaa immoo gaayooni wanna taate hin beeku. Akkamumatti ustaada yaani namni kun gartee jala hiriiree osoo gartee faallaa amantii deemuu osoo san gubbaan osoo harkanii jiranu gartee jaahilummaan asii asii wanna akkanuma beektaa tanuma namni kun akkanumatti karaa wanna akkuma amma wanni ifaa godhe gaafa gartee adeera adeera ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam haa gartee bas uummanni kun natti Abu uummanni gosti tiyyutuun gartee natti wana jetti gartee yooniin gartee islaamee jee hadiidu san uummanni kunis akkasii waan gartee waan hin taane jala deeman na fakkaatti. An amma nama kanarra isa kanarra nama kana gartee ha ustaada jee gartee waan inni amma sheekotii gurguddoo akka sheekaa miin kanarra isatti irra amanan akka gartee ustaa wanna sheeka guddattis. Bar gurbaan kun bar Shee Amiin bar jalaan baane. Shee Amiin amma Oromoon kiristaanni jaatu kun bar jalaan baane. Amma haa walumaan Si galee? qooddatanii bar warri warreen isaan kana isaan kana duuree godhatee jala deemu kunis waan Sunnaa inni godhe haa. gartee waan inni Hamzaa gartee Shee Jaabir bar jalaan sunnaa godhe. Egaa waliin qooddatanii bara amma jarri kunis waan inni jeessan fudhatanii jechuudha bara amma. Amma jarri kun sheekotii gurguddoo qabnu kanarra isa kanaa sheeka jaaniitti itti amanan. Akka gartee inumaa Wallahi sheeka sheekuma biraa yoo dabarsanii waan biratti gartee fudhatanii namanii na fakkaattanii. Akkas yaa Rabbiin. Fayyaade, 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 fayyaade. Wallahi akkasiiti Fayyaade, inshallah. Thank you. Baay'ee nagaa. Okay. Yaa obboleessa, wanni duba jiru sunnaa karaa jallinaa sunnaa godhatu jira kadha. Hin dagatinaa. Karaa jallinaa Shee Jaabir tokko irraa afana Shee Jaabir Riyaa jiru. Shee Jaabir Riyaa jiru kuni mut godhi damiin dhaaba sin deebisa. Ergadhu sin deebisa eenyu Hamza. Shee Jaabir sheeyni guddaan nama guddaadha. Nama guddaadha. Qaama illee harkee jira. Nama ulamaa'ii gurguddoo arra qabnu keessaa Shee Jaabir kun. Wallaahi Shee Jaabir sun rakkatee rakkateeti. Maaliif? Maaltu rakkise beektanii? Maqaa abbaa isaatii fi maqaa abbaa Hamzaatii fi maqaa isaa wal fakkaata. Rakkatee rakkateeti ol bahee live irratti viidiyoo waraabee, "Yaa mucaa, yaa mucaa, maqaan kiyyaa fi maqaan abbaa isaa wal fakkaata. Ah jee, ah yaa mucaa, maqaan kiyyaa fi maqaan isaa abbaa isaa wal fakkaatu ah," ja sheeni guutu akka dubbate. Wallaahi an gaafa san garaan na bade. Garaan na bade. Namni hangam takka yaaboo an abbaa isaatii mitii naa beeka. Maqaa keenyaa wal fakkaate malee an abbaa mucaa kanaatii miti. Maal jechuun maal jechuun bakka jechuun hogguun afaan caffeetinii kan. An nama Islaamaa, nama Rabbii Rasuulatti amanu. Mucaan kun nama kafree masijjaddaal hin jiru juu. Mucaan kun nama ergamaa Rabbii kijibsiisu. Akkamitti maqaan kiyya isaa wajjin na kaafamaadha? Si galee? Wallahi maashaallah. Sheeyini hangas takka irraa waate jechuudha. Hangas takka. Mucaan kun hangan takka ulamaa'ii Oromoodhaa rakkisee jechuudha. Hamza, mee waajii. Assalaamu alaikum hordoftoota Caffee Raammes, akkam nagaa jirtu isinii jechaa. Waalaikum Wanni salaam. jechuu barbaade, addunyaa tana gubbaa imaanni amma qaqallachaa deema, yeroo quraana irraa dhageenyuu fi hadiisa irraa dhageenyus gama dhumaa kanatti imaanni hidhumaa jechuu. Amma xiqqoo waan zamana sanii dhiyaannee na fakkaata. Amma addunyaa tana gubbaa miskiinummaan bil nama godhaa jirti, warra Ameerikaa jiruu fi addunyaa tana gubbaa maal barbaada seete namni? Nama boru makiinaa bitatta jechuun, nama boru viillaa bitatta jechuun, nama guyyuma baruuti ati bakka araa baata nama jechuun fedhaa jechuu. Beekumsa gurguddaa Rabbiin dubbatee fi hadiisa shari'aa Islaamaa jala deemuu dhiiseen namni karaa wantaa deemaa jechuu, karaa fedhii nama fedhii isaa himee qalbii isa gammachiisu. Waan akkasii san hordofuu eegalaa jechuun namni amma booda. Fakkeenyaaf amantii namaa tuqoo osoo hin ta'in ni argitan jeetii yaada, miidiyaa kanarratti nama kunoo gaa boruu nagee baate maarree bitatte warra namaan jedhu, bakka akkasii namni baay'inaan achi deema. Yeroo ammaa tana uummanummaan Islaamaa kunuu jechuun islaaminaa isaa tanarraa akka waan fagaatee jiruuf fakkaata. Imaanni namatti hin mul'atu. Arrabni baay'ee salphaadha. Safuun hundinuu baay'ee salphatee numa akka waan hariifummaa takka ilaalamaa jira. Kana jechuun gara agartee addunyaa dhumaa waan deemaa jirruu fi wanni akkanaa kun dhufuu danda'a. Hadiisni hedduun quraanillee nu dubbatee waan jiruuf jecha warroottan gartee amantii Islaamaa kana qabdan imaana keeysan haguma qabdan kana ciccitanii akka irra duutanii isinii dhaama'anii. Wanni dhaame kanuma. Garuu Caffeen maal sumudaa hedduun nama dhaan jaan Harargee sumudaa jechuun an akkaan beekutti ibi marashaa dhedheeraa yookiin hadiida dhedheeraa ibidda waadamee waadamee. Sanii miti, sanii miti. Chaappaa, chaappaa. Soolaa ibiddaa buusanii buusanii wanta dheeraa kana, hadiida dheeraa kana keessa waadanii diimeessanii diimeessanii akka nama dhawwe, akka nama qabnaan gaasu nuruuf godhee gara biraatiin sibaa sumudaa waan akkasitti hin beekani. Namni sumudaa hudduun nama hudduudhaan kun akkamitti deemuu Nu biratti danda'ee? Laal, nu biratti bara sumudummaa nu hiikaa walirraa baateen maali beektaa? Sumudaa kana horii faan guban, harree faadhaan guban. Laal. Eh. Ibidda kaaniiti deebisee gubanii miti. Sanumarraahi Eh. Amaarri maatama ja'an. Faranjiin istaamp. Maatabni kan asitti hidhatarree kan argetti maataba jechuun waa fi fannisanii deemuudha. Maatamni kan kan waraqadhoon kana. Oromoon Ah. sumudettiin. Ah. Amaarri chaappalee ja'an. Faranjiin istaamp Ayyoo. jechuudha. Waan sadi amma Okay. hundinuu hogguuni Sudaan keenya kunis hogguu horiin guban mallattoo irratti hambisa Sudaanis. Chaappaan faranjiidhaatis istaampiin kun fuulduratti Eh. Sudaan ba tokkuma hiikaan tokko waara. Okay. Garuma Sirraa akkuma horii sanii irraan bahu jechuudha. Orumaa si irraan sumudaa bahu saniin irra irraan bahu godhani. Irraa soqaa Eh. utuma irraan bahu amma namni hundi wal qabee ilaalanii beekan maanta namni hijaaba amma inni sira amma har meeqaan yaalee jira ofirraa baasuudhaaf kar meeqaan yaa rabbi yoomna harkanii cafeen na saaxilee yoomna Laa harkanii ilaaha illallah. silaa dandee ofirraa muroon keessan yoo muree sidduu keessa taa'u. Namni inni sun irra jiru ibiddumaan ofirraa gubuuga. Akkuma Sumudaa ibidda akkuma kaa'ee. akka dhuchummoo gartee dhuchummoo ijoolleen baadiyyaa harka kanaaf diraa dhuchummoo laal hangaasanii so'aadhaan tolfannee dhuchummoo harka godhatan Ah. asirraa argate akka ceeloo tolfatan ijoolleen baadiyyaadhaa Eh eh booree harkarra tarree tarree harkarra eh sirri harkarra ni akka dhaaba. dhuchummoo sana jechuudha gartee sumudaan kuni bar dhuchummoo bar ibiddaan gubdaami Eh. kasaa Yaa. kuni kasaa kuni sumudaa faranjiidhaa jechuudha. Ka maqaa Okay. Kafaashinaati ka maqaa ammayyaadha. isaatii fi Boogaa ka rabbi. isaa qabu. Rabbi araaramuufi. Du'aa godhuuf du'aa godhuudhaaf du'aa godhuudhaaf yaade. Akkasii ayyaan dhaamsa haa islaamummaa isinii dhaameen jira haa imaanaati imaana keessan jabeeffadhaa isiniin Akkas jechuu barbaada. maasha Allah. Galatooma. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Namni immoo akka walii dhaamu xiqqaadhaati fayyaade. Jaalata, jaalata, jaalata dubbadhu. Salaam. Lama. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Dhaga'eema. Een dhaga. Niin dhaga'e. Niin dhaga'e. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam hin dhagaatuuf. Ni dhageessa. Een hin dhagaa jarri si dhagaa. Hin dhaga'e. Eh, Dubbadhu. gaariidha. Dubbii maatabaa tana jalaan jira. Maatabni kun mucaa saahiba kiyyaa tokkootu gindheere inni suni. Ah, Na dhufee bargaa sheeyticha keenya tokko ah. kagartee duraan beekamtii qabu. Odummanni nu salaachisuutti booda keessa du'ee gaafa inni du'u ummanni gartee chaappaatti dhawe kun dhufanii fuudhanii jebeeta. Ayboo. Keenya ja'anii kirikkirii meeqaatamiin akkamitti heeysanii ja'anii gandi guutuun itti bahee akkasitti nuti gurbaa keenya chaappaadha itti dhoyne amantii teenya hordofa Hudduu ol qaba. yoo nu amanuu baattan kunoo Hudduu ol qaba. bakka awwaaltanii baasaatii. Hudduu ol qaba laala jenna. Huddurra lakki du'e inni gurbaan ni du'e ni du'e eega du'ee booda awwaalame eegaa awwaalame hoo jarri gartee maal badha sun oriyaa. Ah, yaa wanti keenya dhagamu ragaa bareeda fiddeetti wanni keenya umurame yaa yaa jaaltaa keenya dubbii tana ani dhageetiin jira. Ta Somaaleetiin dhageette Somaaleedhaa ta osoon awwaalin warri churchii dhufee fudhateen dhagee dhagee dura ati mata Oromoo fiddee gaa amma ta Oromoodhaaf fiddee wayii ta saahiba keetii fiddee himtee ani ta nama Somaaleedhaa waan kana namni keenya ni beeka hedduun warra jiru kun ni beeka nama Somaaleedhaa ka masgiidaa dhufee jarri churchiidhaa fudhatee gartee awwaallatee hin beeka maatiin hundi qiyaamaan taatee boohanii akkamitti osoo nuti hin beekin huddurratti waa dha'oon jedhanii namni kun boohee lolee boodarra gaa seera hogguuni irraa ol qaban waraana Yesuus jaa huddurratti guyyaan itti gartee kiristinnaa fudhatee jala katabee jira. Ji'a akkanaa guyyaa akkanaa bara akkanaa keessa biyya akkanatti fudhatee jee katabbii gubbaa jira. Diddaan hin taatu achi. Jara fudhatee awwaalate jechuudha. Irra hedduu namni keenyaa ni beeka waan kana. Namni biyya hedduu dhaqee odeessa gahaa harkatu, keessattuu namni islaamaa, namni islaamaa fi jabeessu waan kana ni beeka jechuudha. Kanaafiin yeroo hedduu yoo dandame, haaluma dandame mucaa kana yaamaadhaatii warri itti dhiyaatan hudduu irraa ol qabaa laalaa wanni hin juuf kanaaf. Namni itti dhiyaatan saayibban faan aboogaa gurbaan caffeen olola jira. Dubbiin tun olola kijibaa ta'uudhaa fi dhugaa ta'uu addaan baruu barbaanna. Humaa wanni sirraa hanqataa hin jirtu. Firraa ol qabii silaallaa haa jedhiini. Ebar ebar ban na kijibsiisuun laaftuudha. Na kijibsiisuun ban laaftuudha laal. Yooni dubbiin tiyya kijiba olola taate jara keenya. Allaal akkanumaan beeka. Akkanaaf kanan beeku. Namni saahibaa hatti dhiyaattan aboogaa gurbaan kun dubbii jabeessee uumama farqaa lamadaatiif waa'ee sumudaa hudduu keetii kana haasa'u jira. Firraa ol qabi silaallaa obboleessoo. Firraa ol qabi silaalleeti wanni kun kijiba taatus dhugaa taatus dubbanna haa jedhiini. Yookaan live seeneetuma wanti qaamni saalaan mul'atu jara keenya ilmaan Oromoodhaa, ilmaan Islaamaa, gurbaan kun maqana balleessu jira, wanni kun kijiba. Hunoo hudduu tiyya laalaa jee ol qabee haa nu barsiisu. Ani eeggusan kijibaa yaabooniin dogoggoree lakki inni warra san keessa hin jiruu jeetiin anillee ragaa baha. Kun laafa bara. Kun laafa. Dhufeetuma live irratti live seenee qaama kaan dhoysee hanguma hudduu san hunoo laalaa jara keenya, hudduun kee xaliila katabbii qabdi. Mee as laalaa, sumudaa ni qabdi. Hin qabdu. Hunoo laal, caffeen akkatti kijiban irra kaahee an sumudaa tokkollee, chaappaa tokkollee, maatama tokkollee huddurraa hin qabu, hudduun tee qulqulluudhaa jee haa agarsiisu. That's it. Laafa bara. Kijiba akkana irra kaan. Kanaaf ragaa hedduun dhiyeesse. Namni kun amantii Islaamaa faalleessa. Hanga danda'uun amantii Islaamaa billeessuudhaaf halkanii guyyaa dalagaadhaa jira. Sheekotii Islaamaa xiqqeessuudhaaf halkanii guyyaa dalagaadhaa jira namni kun. Si galee? Halkanii guyyaa dalagaadhaa jira. So, wanni kanaa kun gaafa taate namni sammuu yaadu maali mucaa kana akka reefu Mustafaan jedhe bakka Islaamni argamutti takkaa Hamzaa Sheek Jaabir hin garre. Bakka Islaamni jiru hin mul'atu. Masgiidaan mul'atu. Isaa waan keeyrii hin garru hin garre. Qaama saalaa dubartiif duuba kaayeen live nuu kan laalaa. Tasii kana xiqqoodha. Tasii bal'oo. Tasii maal jee gubbatti dalagu jira. Waan dalagaan isaa waan Islaamni hin goone, Islaamarraa faalla dalaga. Bakka Islaamni ibaadaa ol dhufti hin argamu. Mallattoo Islaamaa Islaamaan sobuudhaaf areeda gadheeresse malee waa takka hin qabu. Mucaan kun dhiiroo maal jaameetti yaada gattaadha. Caffeen kun akkuma ja'a. Yoo waan kan shakkii qabaattan dhaqaadhaan nutti dhiyaatu jara keenya, hudduun Hamzaa Sheek Jaabir haa nuu laalamtu ja'aati. Social media gubbaa salfiitti ba'aadha. Hudduun Hamzaa Sheek Jaabir haa nuu laalamtu. Sumudaa qabdi moo hin qabdu? Qeyroo fi qarreen hudduu Hamzaa Sheek Jaabir arkuudha barbaanne ja'aati salfii ba'a. Na kijibsiisa. Caffeen as jira. Caffee raamis as jira. Ol baasaa na kijibsiisa. Dirreen tana fardi kana as qabi ja'an. As qabi yoo tolaan dide namni tiraatan dhaqaatii namni maraataa fi hidheen laala. Hidhaa harka duubatti hidhaadha. Irraa qaqqabaa laala. Viidiyoo kaasaadha. Caffee wanni jette sun hin jirtu. Kijibaa gurbaa hunoo hiinee ciibsineeti irraa ol qabnee laalle. Caffee kijibarra keessee obboleessa kee oonfii gaafadhuu naan ja'a. Akkaan oonfiin gaafanne na laala. Anuma Islaamaati. Hin kijibu. Hin kijibu. Ragaalee hedduudhaa jira. Laala, namni maraataa fi hidhata. Maraataa keessan hidhadhaati. Yoo tolaan dide dirqiidhaan laala. Eegalee? Yoo tolaan dide dirqiidhaan laalaadha. Jaalataa kana follow godhaaf jira keenya namni 400 waatu jira. Jaalataa kana follow godhaadhaaf nama biyyarraa seenu na fakkaata guullaalee. Jaalataa nama follow Alaikum. Follow godhaa jira. Namni 400 follow godhaadhaaf. Follow rakka follow godhaa. Godha godhaati. Akka akkasitti ammoo dubbii ijoodha, dubbii ijoon harkaa qaba. Gartee wanni ati amma jechaa jirtu kuni, wanni ati amma jechaa jirtu kuni waanuma dhugaati, uma jiraati. Sheekha inni Gandiir keessatti saahiba kiyya tokkotu mana hidhaa keessa natti hime. Atti inni kun salaachisaa jeem ni salaachisaa gandi hundiniis ni kabajanii nama as gartee waan silaanii agarsiisaa ni babarsiisa. Booda keessa akka tasaa du'e jedhan. Gaafa du'uu warri gartee amantii isaanii irratti chaappaa dha'e sun hin dhufan. Dhufti gurbaan keenya nuutu gartee gaa amantii teenya qabate akkasitti ragaatti qabnaa nu hannaa jedhin. Gandi hundi gabbeete aaranii akkamitti waan akkanaa dubbattaan gurbaan sheeka gandaati sheeka gandaati kabajamaadha akkamitti maqaa akkanaa baaftaniif jedhanii ni beektaa? Nuti dhugaa hin dubbannu hunoo ragaa qabna. Hunoo gurbaa sheeytichee isin jettan qabrii kee baasaa laalaadhaa chaappaatti dhawannee jirra. Akkasi gandi hundi poolisii wajjin gaafa sanii poolisii federaalaa dhaqee jedhanii poolisiin federaalaa dheeyxee hidhaa maal gaa qabrii keessa baasan. Oguu qabrii keessaa baasanii oguu qabrii keessaa baasanii dura laalan chaappaatu irra taa'e jechuudha. Laal eega du'ellee jechuudha. Eega duutellee chaappaan isaan si dhawan abadan sirraan buqqa'u jechuudha. Hagam takka jabaa akka ta'e si galee. Rabbi nu asattu rabbi wallahi dhugaadha. Rabbiin nu asattaru. Amma gaa gandi ni maraate ni iyyanii dubbii hogguuf keessa laalan namni isa fakkaatu ka biraatis akka jiru gartee gandi wal shakku eegalee beekadhu gaa. Imaamaan fi Dilli imaama. Eegaa imaama Akkuma Hamzaan dhage akkuma Hamzaan eegaa Meetuuf. Egaa amma hogguu haan warreen gartee silaa inni barsiisee fi ka biraatis hogguu laalan warri chaappaatti dhawan qiyaasan qabu siin jedhan. Akkasitti dubbii san ol deebisanii waan addaati. Akkasitti sun olii gad deemtee booda keessa ummannummaan wali qabamee sheekotiinis dubbii san akka godhan godhani amma hin jirtu garuu gaafa san sheeninis haalifumaan masgida keessatti namni waluma lola sheekan tuqinaa suma jaani waan fedhe dubbata waan fedhe godha maallaqaa sogguu wali qabe masgidaan hin jaara waan fedhe godha jechuu akkuma Akkuma Hamzaan as gubbaa bar ulamaa'ii Oromoodhaa xiqqeessu kanaa siin jedhu dubbiini. Akkuma Hamzaan asirraa hudduu dubartii Eebar amma Oromoodhaa fi duuba kanaa as kanaa bara. Eebar wanni duufamma eegaan dubbisa yaadadhe dubbi tana finnaanin qaxab jeela qaxabiin je ha illaanuu Naam naam. hanamnummaan keenya kunuu dubbiin takka takka hogguu namni haasa'u dhugaa qabdii wanni niin juuf amma dubbiin tante dhugaa qabdii wanni niin juuf tokko sheekotii gartee silaa ka kabajamtuu ummaa Sheek Jaabir hayyuu siyyootiisi biyya Suudi Arabiyaa keessatti ulamaa'ii guddaadha. Naam. Ulamaa'ii guddaadha. Oromo hundaatu kabaja hatta Araba hundaa kabajaa beeka dhugaa isa kana. Namni isa xiqqeessu Araba hundaa kabaja. Maal taate nuti sirriitti beekna Araba hundaatu kabaja ammas deebisi maqaa isaatiin nama meeqaatamtu iqaamaa baafatee isa jala dhokatee Oromoo baay'eetu isa jala jiraata beekadhu maqaa isaatiin nama akkanatti kabajaa qabu kana nama gartee bultii guddoo qabu kana xiqqeessee gartee asirraa dubbachuun sun hedduu garaa nu nyaate jechuudha. Deebisi Alii Suufiyaan beekadhu gaa Alii Suufiyaan jechuun waan namni kun kan dogoggora hin jiru odoo dogoggora illee qabaate. Nama guddaa Dogoggora mucaa illee yoo sagalee jiraate namni keessan Dhagaye mucaa san Naayiroobi irraa qabeetti imaama keenya gartee Naayiroobi karaa namatti imaama keenya. Mucaa sagalee bareedduu qabu soomana taraawii isaan nuun salaata leeyli isaan nuun salaata. Mucaan suni Naayiroobitti quraana haffazeeti adhufee Misoottaa kana masgiid Bilaal imaamni isa. Sagalee bareedduu rabbiin kenneetiiti rabbiin mataa laaffisee quraana haffasiisee mucaa nama ijoollee haffasiisu kana fuudhee Hamzaa Sheek Jaabir waan hin jirre irra kaahee kijiba hin jirre irra guuree irra guuree kijibaan mucaa kana maqaa belleessa as gubbatti rabbi isaa belleessu hin jiru. Hagas takka wanni waan nama dhibaate jechuudha. Kanaaf wannummaan gartee ulamaa irratti gartee xiyyeeffate. Guyyuu viidiyoo isaanirraa dalaguuf waan taatu duuba jira jechuudha. Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaatis nama jabaa nama uumuun qabdu nama gartee nama Oromiyaa bira kutee nama Itoophiyaaf bu'aa qabu tokko. Inni isatti deebi'ee isaa jechuudha isa xiqqeessuudhaaf wanni inni godhe waan addaati jechuudha. Kanaaf hogguu ilaaltu akka waliigalaatti ulamaa'ota keenyatti inni gaggeessaa jiru sochiin amma wanni ati dubbattee fi hojiin isaa wal fakkaatti. Gartee marammaramuu qabaa yaada jettee kaafte san wal fakkaatti. Kanaaf ummat ummatuma muslimaa hundaafuu marammaramuu qabaa si galee amma yaada bareedaa kaaf ulamaa'in teenyalleen sheekotiin teenyaas Nam 450 caasu jira dhageessa. Nam 450. Hudduun Hamzaadhaa haa nuuraa lamtu jaa barreessa. Hundduun Hamzaa maraammaramuu qabdii barreessa. Hudduun Hamzaa ishee jaabir maraammaramuu qabdi. Akkas akkas nagataan. Hudduun Hamzaa nuuraa lamuu qabdii Kanaaf barreessa. waan addaatu deemaa jira. Yaa nam. Kanaaf faranjiin kuttee kutteeti faranjiin ammaan tana kuttee kutteeti faranjiin amma namni itti dhaqqabu hin jiru gama amantiitiinis yoo deemte gama sharriitiinis faranjii itti hin dhaqqaban. Faranjiin maatamni gartee isaan yookaan ammoo isaa tolfatanii deeman haga lafeetti garsiiseena jechuudha xiqishuma akkasiin tuqani si galtee ati immoo ofirratti hin gartu wanni kun lakkumaan sirratti gurraachomee qaama kan kee keessa dhiiga keetis si makama waan akkasii deemaa jira jechuudha nama silaa bebbeekamoodha jettanii gartee jala deemtan tokko tokko dhaabbattanii ilaaluun gaariidha. Maaliif gocha inni hojjechaa jiru gartee sochii inni irra jiru wajjin madaaluu qabnaa jechuudha. Nutiin kun islaamellaa nuyi. Namni tokko amantii wajjin gaafa waliin bu'u maaliif amantii wajjin waliin bu'e jechuu qabnaa jechuudha. Nuti amantii wallaaluu dandeenya. Garuu warri amantii beeku as bahanii dubbachaa jiran. Hamzaan sirriin jiru maaliif amantii tuqaa maaliif jaddaal hin jiru waa meeqa dubbatee jira jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya nutiin kun muslima. Muslimummaatu waa hunda muslimummaan waa hunda nuuf caala. Namni amantii teenya gaafa xiqqeessu maqaa amantiitiin an ustaaza jecha amantii gaafa xiqqeessu dhaabbannee ilaaluun keenya sun dogoggora ture jechuudha. Sini galee. Kanaaf haala kana ammallee wanni akkanaa kun akka hin deebinetti irraa barachuudhaaf obboleessi keenya kun yoo gartee qabamee jiraate yoo gartee maanaa shayxaanaatiin chaappaan hudduu keessa dhawamtee jiraatte laalamuu qaba yaanni jiru ka'uun gaariidha maaliif nama biraatiif illee barnoota ta'a nama biraat nama biraatiif illee barnoota ta'a inni akka qaanitti ilaaluu hin qabu qaanfachuus hin qabu yaa Oromooti yaa ummata muslimaa haala kana keessaan jiraati naddirmadhaadha obboleessi keenya wanni yaadni inni kaase garuu dhugaadha. Dhagee nalleen saaxilinaadha. Jarri kun gartee jarri hudduu waan dhadhee kun nan dhiisu. Nalleen saaxilinaadha. Duuba koottaatii na laalaa waan kana narraa buusaadha. Yoo barbaadu waan qabdu. Garuu waan takka bar waan kana eega takkatti dhawan irraan buqqaatu bar wanni badduun irraan buqqaatu. Hattaa innilleen an muslima an islaama jedhee oolus toobbachaa oolus hajjii fi waa bakka hunda dhaqaa oolus hudduu irra teessi wanti wanti hudduu irra teessi gurbaan kiristaana jechuu gartee gurbaan isa qofaa miti jechuu namoota baay'eetu haala kanaan rakkatee gartee akka ta'u dhabee amantii muslimaatti deebi'uu barbaade rakkachaa jira jechuudha. Kanaaf haalli sun akka isinis hin mudanne waan akkanaa tanaa jira. Chaappaa hudduun nama dha'u jira. Takka chaappaa hudduu si dhoyinaa wulii tante samitti jechuudha. Ee wulii qiyaamatti qiyaamaa as murtiin tante murtii qiyaamaati. Alaamaan sanii tokkoffaa kijiba heddummaatti laal. Kan lamataati namoota bebbeekamoo gartee silaa ummanni kabaju, namoonni ummanni jaalatu, ulamaa'ota faa afaan dhaabbatta. Wanni sun namni chaappaan sun faan dura jiru amala akkasii qaba jechuudha. Yeroo baay'ee anaatu beekaadha, anaatu beekaadha je'eetuma odaa takka hin qabne. Waa hundinuu kiyya kiyya je'eetuma ammaas wanni anaan malee hin taatu yaada jiru wantoota adda addaa keessatti liqinfamee deema jechuudha. Amala shayxaanaa guddaadhaan liqinfamee deemaa jechuudha. Garuu gubbaarra hogguu laaltu ani sheeka, ani ustaaza, ani nama gaarii siin jaa jechuudha. Kanaaf waan akkanaa kana faatu jira. Dhaabbadhaati of ilaala. Rakkoo keessa jirra. Gama amantiitiinis, Gama biyyaatiinis rakkoo adda addaatiin marfamnee jirra jechuudha. Kana hunda cabsinee keessaa bahuuf tokkoffaa wal dhaga'uudha qabnaa yaada juun kaasuu barbaada. Kanaaf obboleessa kiyya Caffee waan bareedaadha jechuu barbaadeeti. Wanni kun laalamuu qaba. Thank you, thank you. Laalamuu qaba. Jara keenya follow godhaa. Nama xiqqa qabaa, nama haarayaa gullaalu nama dhibba wayii qabaa. Warra geessan follow godhaadhaa fi jara keenya Hamzaan ajjala jira. Yoo gartee ol bahee hudduu isaa gorsuudhaaf qophii ta'e hunoo hulaan banaadha. Dirreen tana fardi kana Hamzaa keenya ol baheeti humaan qabdu wanni kun gartee yoo ta'e anaatu dhiifamaa si balleessi jaa firraa ol qabii uummata dira kana irratti garsiise. Ani hin qabu gartee maataba jan kana hudduun ta'e qulqulluudha jii ol qabii garsiise ol bahee. Dhageessa Hamzaa? Dhageessa? Ajjala jira. Dhageessa? Takka takka barreessi. Siin naqaa firraa ol qabiitii garsiisi. Wanni kun gaafa ulamaa'ii Oromootti duula bantee ergamaa Rabbii kijibsiiftee masijjaddaal hin jiru sunnaa meeshaa dubartiif duuba keessee haasoftee waan hamtuu sunnaa gootu waan kana wanni irra gootuuf qorannaadhaan akka dhaqqabnetti hudduun ta'e nagaan qabduudha. Waan kana duree dubbadheetiin namni jaartiin faan gartee laaluu namni itti dhiyaatu laaluu hiriyoonni ati wajji galtu bakka masgiidaan dhayxu sii bakka kheyra dhaabatu hin garre jedhanii sii salaatu sin garre san gubbaadha reeyi dheeraadha mucaan kun wanni itti kun dhugaadha guu jedhaniin dhaqaatii laalaa warri itti dhiyaatan jeeni hagammaan tanaa nama agarsiifte hin qabdu yoo dandeesse as gubbatti ol bahi firraa ol qabii agarsiisi. Kanaaf sin jaa dhagaa jira kanaaf hin jaani akka amantaan gartee wanni asu jiru waa keetii asu jira waa'ee sumudaa uddusu dhawee asu jira. Khilaafati amantii islaamaa ulamaa islaamaa ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam khilaafaa jirturraa hin haasawaadhaa jira warreen amala kanaa qaban warreen huddurraa sumudaa qabanii warreen fakkaatee islaama keessa taa'ee islaama diiguu barbaadu warra akkasiiti. Kanaafiin akka hamartaan akka dhageessu sila dhagaa jirtaa ajjali jirtaa ani kijiban fedhu haman fedhu sodaa rabbiitiin qaba sumarrattiin siin jaa ol bahii hudduu ta'e ol qabii nama kana garsiisi. Garsiisi. This is a big allegation. Big allegation. Si galtee kana booda islaama sobdee diiguu hin dandeessu. Kana booda ergamaa rabbii kabajamaa sallallahu alaihi wasallam xiqqeessuu kijibsiisuu hin dandeessu. Kana booda ulamaa'ii teenya gurguddoo ulamaa'ii kabajaa qabdu ulamaa'ii hadiisaa quraana barsiiftu as gubbatti xiqqeessuu hin dandeessu. Yoo kana godhu deemte ol bahii firraa saaqii as gubbatti jara keenya hunoo an akkana jii garsiisi. Kana booda nam there is no place, no place. Waa hedduu muuxannaa qabna, waa hedduu kana hin taatu jechuudha. Akkasii mee namni mee eenyuun naqamee okay eenyu namni ka ulamaa'iidha. Mucaan kun ulamaa'ii teenya xiqqeessee xiqqeessee as gubbaa arrabsee arrabsee sheekota arrabsee arrabsee mucaa baalagee kana. Mucaa baalagee huddurraa suudaa qabaan beekanii ulamaa'in teenya hojii haasoittee ulamaa'ii xiqqeessee xiqqeessee Hamzaa ol bee kottu. Kottu ol bee Hamzaa. Kottu Hamzaa nagaan ol beeyti waan kana waan gootuuf takka takkatti takka takkatti. Koo ol bee. Koo ol bee. Suutuma laal marxoo hidhattee marxoo ofirraa qabdi waan biraatii miti. Kofoon kaatin marxuma suuta ofirraa qabdi. Yoo mudawwar kaatte gaarii miti mudawwar jalaa ol saayixaami gaarii miti. Marxoo godhatte marxoo suuta ofirraa qabdi gartee durraa. Laaluun laafa. Kanaafuu koo ol bahi. Hamzaa koo ol bahiiti marxoo haadhu marxoo hidhadhuuti marxoodhaan namni dhibdu gartee namni guuni marfee diratu dur tuutta kaannee dhaynaa yookaanis maal goona yookaan marxoon dhayne gartee akka firaa qabu nama hin dhibne akkasitti dhayne. Koottuuti marxoo hidhadhu as gubbatti hin harkanii firraa ol qabiitii nama kan agarsiisi firraa buusu maqaa kana. Sababbii ergamaa rabbi duultuuf, sababbii diin islaamii duultuuf, sababbii ulamaa'ii Oromoo duultuuf icciitiinsaa waan hudduu gubbaa qabdu tana. Hamza. Waan hudduu gubbaa qabu tana jechuudha. Eeyise taa'ee waraabbata taa'ee dimmaasiina waraabee waraabee achi geessee irra kaa'ee mayituu dhaqee kunoo kabajamtoota hordoftoota kiyyaa caffee raammis waan jumee waliin dhageeffannaa jedha. Ani akka namni dhagahuun barbaadaa waan hin cuqan. Waan hin baafne kan dubbadhu. Kunoo mee dhageeffadhaa isin baanaa bariyaa caffee raammis kana. Wanni caffee raammis jiru kun hudduu teeti gubbaa maal qabde naan jaa. Ani akka deebitee naa himtuun barbaada. Kana maa irraa waraabuu hin lafaata. Kana anaas siyaasa irra deddeebi'ee irra deddeebi'ee siyaasa. Mana murtii gurraachaa. Mana murtii gurraachaa kan beerarra geesse. Kan beerarra geessee beerachirra. Kunoo laal isiin tummaarre. Abuu rabbii jii takkaa an uumaa kana. Takkaa uumaa sammuu isaa negatiivii malee poozitiivii deeqaa takkaa biyyaan. Nama mana gurraachaa jedhee beerichira geessee beera hiriyaa haadha isaa hiriyaa haaqoo isaa akkoo isaa geessee. Kunoo laalaa waan fakkaattu isiin tun laal. Isii tana beektanii jedhan. Hiriyaa haadha fi achirra ol baasee isii tana beektanii. Rabbiin gaafa xiqqeenyaan si fedhe. Gaafa xiqqeenyaan si fedhe. An gaafa xiqqaatte gaafa suudaa hudduu dhamtee xiqqaatte Hamza Shee Jaabir. Gaafa hudduu dhaabdee firraa saayixee dura dhaabbattee hudduu saaqqattee suudaa si dhawan gaafas xiqqaatte. Tanaafi wani nama qaanfachiisaa sin qaanfachiiftu. Wani namni saalfatu ati hin saalfattu. Kabajaan sirraa fuudhamtee jirti ran kaana kana booda. Dubartii xiqqeessite luchee asirra dhawwattee if duuba keesse ati qaanii qalteechi keessa jirta. Maaliif? Namni wanni kun beekadhaa hamilee nama cabsa. Hamilee nama cabee beekadhaa. Namni jiruudhaan sumudaa yookaan maatamni hudduu si dhawanii deemuun qalbii si caba. Namni abdii murata jireenya irraa. Inni numaa jabaadhaa kan if hin fannisin. Kan hin fannisee ammaan tana akka icciitiin baate hin fannifne yaa'u. An saba keetti hin fannisin eenyu Hamza. Saba keetti an dhugaa jirtuun dubbadhee wanni kun harkaa baatee ittee gartee akka hin fannifne obboleessoo. Wallahi rarraasin. Waa takka illee hin taatu. Waa takka illee hin taatu. Hanga jirtu numa jiraadhu saba kanaaf ejjeesin. Si galtee maaliif namni abdii murata? Namni abdii murate akka fedhe ta'a. Waan fedhe haasa'u. Namni abdii murate kabajaa jinnii naamusa safuu irra hin kaa'an. Qaanii waa takka. Akkasii gara keenyaa yeroo dheeraan zaa takka dabruun dhabuu warreen harka baaftanii carraa isin kennin dhiifamaan isin gaafadha. Viidiyoo kana download godhee yuutuubii kiyya caffee raamis gubbatti caffee show jedha. Caffee show gubbatti viidiyoo kaleetii fi gorsa irraatiis laala kuni gorsa amantiidhaati. Waan namni keenya dhaloonni mana faa dhaga'uu qabu. Waan addunyaa irra deemu jiru. Akkatti islaamummaan diigamu jirtu. Islaamummaatti namni akka bitanii waan kana namni keenya kan beekne har'aa baratu kana viidiyoo akkumatti hin buusee yuutuubii irra isinii kaahaa. Warri magartee carraa taa'ee dhagachuu harkatiin yuutuubii caffee raamis dhaqaatii ilaalaa jaa olii dhaama. Namni hedduun waan haasu kana ragaa wajjin dhaga'uudha barbaada. Dhaga'uudha barbaada. So walii hima tiktokiin viidiyoo seeviin godhu as gubbatti deebitee ilaaluu hin dandeessu. Amma dura bakka hin geenye tiktokiin garuu as gubbaadhaa waan dubbatte download godhuu si fayyamu. Ji'a tokko guutuu download godhuu dandeessaa. Download godheetiin karaa yuutuubitti si dabarsaa jechuudha. Akkas hubadhaadhaa. Obsaan naa wajjin turuu keessaniif nama 500 olii ilaalaa ture fayyaadaa ulfaadhaadhaa. Ammaa si dhaamsi kiyyaa Hamzaa as gubbatti illee garsuu qaanfatu. Hiriyoonni gartee wajjin galtan. Wajjin galtan wanni kun waan gaariidhaa miti. Firraaboo si laala akkamii ja'aati laalaa waan kana gartee namni kijibsiisaadha. Ani yoo gartee duraan qabaanne obboleessi kiyyaa amantiirraa bahuusaa Ittiin gadda malee jibbaa dhuunfaadhaan qabuu fi Hamzaadhaa fi dhiifama niin gaafadhaa. Akkasin naa hubadhaa, jibba irraa haasawutti hin jiru. Amantii teenya tabadaadhaa jirtu, safuu Oromummaadhaa tabadaadhaa jirtu, ergamaa Rabbii kan Hamzaan kijibsee kana. Kanaafi kanaatu na quuqee dubbadha malee dhuunfaadhaan jibbaa takka illee hin qabuu fi yooni waan kana namatti dhiyaatu hudduu ofirraa ol qabee garsiisee gurbaan kun nanumarra kaa'e malee waan kana hin qabu, kunoo xaliilaa jara keenya ilaalaadhaa jee dubbatee namni amanatti natti hime yookaan ol ba'ee gartee laayivii fillee seenee Hamzaa keenya laayivii keessa seenee hogguu seente nama afeerii koottaa irra gartee isiin garsiisuudhaa deemaa caffee tokkollee naa yaamaadhaa haa laaluuhi ji'i asumarratti waan akka akkaan hojjetti waan akka marxootti nu barsiisu. Waan qilee rakkoo hin qabdu, qaanii hin qabdu. Tuniif qulqulleessuudha gartee. Kana anilleen ulamaa teenya hunda afeereetiin koottaa gartee Hamzaan irra waan jisan garsiisuudhaaf deema. Koottaa ilaallaa jee hundinuu dhufnee ilaalla jechuudha gamtaadhaanii. Akka sirraa buufnee atillee badii jalaa si qulqulleessine hoo. Si baafnaa. Fayyaa daadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.